Mee wayiin si gaafadhaatii, social media kana maaliif fayyadamta? Ittiin beekuuf moo ittiin beekamuuf? Ittiin barsiisuuf moo ittiin arrabsuuf? Ittiin bashannanuuf moo ittiin qabsaa'uuf? Wanni ati banatteef waanuma ittiin fayyadamaa jirtu kanaaf. Mee ati sa'a 24 keessaa sa'a meeqa social media irratti dabarsite? Tole, wanni guyyaa guutuu irraa fayyadamte hoo maali? Mee dhiyoon tana osuman TV ilaaluu jiru waan hin dhagaye tokkon isiniif qodaa dhagaye. Gurbaan tokko yuunivarsiitii irraa eebbifamee erga galee hojii barbaadee dhabe. Waajjira mootummaa fi miti mootummaa hedduu Finfinnee tana keessa jiran hulaa itti dhadhaweetiin dadhabee jira. Dhumarratti gurbaan kun manatti galeetuma YouTube laaluu hojii godhate. YouTube irratti akka kiyyaa fi keetii kanatti tapha qofa laalaan ooluu beeke. Barnoota afaan Chaayinaa kan Ingiliffaan barsiisan barbaadee hordofuu eegale. Osoo waggaa hin gahin gurbaan kun afaan Chaayinaa sirriitti dubbachuu danda'e. Amma dhaabbata Chaayinaa guddaa Itoophiyaa jiru keessatti hojii gaarii mindaa bareedaadhaan hojjechaa jira. Akkuma yeroo mara ja'utti, barataa yoo jiraate barsiisan bakka hunda jira, obboleeyyan kiyya. Online yeroo seente waan biraa osuma laaltuu mee jidduudha waan si fayyadu tokko tokko dubbisiitii achumaan dandeettii waa dubbisuu keetii guddifadhu. Waa'ee amantii teessis hordofii baradhu. Erga fayyadamuun hin hafinii social media waan gaariif haa fayyadamnu. Of tahuu jechuun mataa keenya maalii fi eenyuunillee wal fakkeessuu dhabuu jechuudha. Of tahuun waan salphaa miti. Garuu nama biratti fakkaachuurra hin ulfaatu. Adda adda akka taanu osoo barbaaduu baate, Rabbiinuu hunda keenya wal fakkeessee nu uuma ture. Eenyummaa kee jaaladhu. Ati bar uumaa nama hundarraa addaa tokko. Kofla kee namni tokkolleen siif hin koflu. Haasawa kee namni tokkolleen dubbachuu hin beeku. Haala fi amalli keetis addatti suma qofaaf kan kennameedha. Nama biraa fakkaachuuf hin rakkatin. Kan biraa fakkaachuuf hanga feene yoo dhamaanillee ta'uu hin dandeenyu bar. Namoonni biraatis nu ta'uu gonkumaa hin danda'an. Namni hundi kan.